Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaliin keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa, barnoota afaan Ingilizii fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nu bilbiluu dandeessu. Karaa Imoo, karaa Saappii, karaa Telegiraamii, karaa Buutiimii nuuf bilbiluu dandeessu. Qubee dubbifamaa, dubbachiiftuu fi qubee dachaa afaan Oromoo kan laallu ta'a. Asirratti garuu qubee dubbifamaa, dubbachiiftuu fi qubee dachaa laalla. Tole, qubeen dubbifamaa 21dha. Tole, isaan qubee dubbachiiftuu 5 keessaa hambifnee warri kaan qubee 21 qubee dubbifamaadha. 5 immoo qubee dubbachiiftuudha. Tole, kanaaf qubee dubbachiiftuu 5 keessa gaafa hambisnu baarraa kan tole A, E, I, O, U keessa hambifne. Kanaaf qubee baarra kaaneet qubee dubbachiiftuu kan hambifne 21 jenneerra. Qubeen dubbifamaa 21dha. Qubee dubbifamaa. Qubeen dubbachiiftuu 5dha. Qubeen dachaa 7dha. Isaanuma kan laallu ta'a. Tole, ishii qubee dubbifamaa tole baarra ka'an ta'eef qubeen dubbifamaa baarra ka'a. Tole, baa, caa, daa, faa, gaa, haa, jaa, kaa, laa, maa, naa, phaa, qaa, raa, saa, taa, vaa, waa, xaa, yaa, za. Irra deebinaa. Qubee dubbifamaa, dubbachiiftuu fi dachaa. Tole, qubee dubbifamaa, dubbachiiftuu fi dachaa. Tole, qubee dubbifamaa baa, caa, daa, faa, gaa, haa, jaa, kaa, laa, maa, naa, phaa, qaa, raa, saa, taa, vaa, waa, xaa, yaa, za. Tole, qubee dubbachiiftuu fi qubee dachaa immoo itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin tura. Tole, asirratti qubee dubbifamaa, dubbachiiftuudhaa fi qubee dachaa asirratti kan jennu ta'a. Qubee dubbachiiftuun afaan Oromoo 5 jenneerraa qubee guddaadhaa fi qubee xiqqaadhaan isinii barreesseera. Qubee dubbachiiftuu 5 qubee guddaadhaa fi qubee xiqqaadhaan isinii barreesseera. Jalqaba irratti qubee guddaa A, E, I, O, U. Irra deebinaa. A, E, I, O, U. Qubee guddaadha. Taasisuudhaan qubee xiqqaa A, E, I, O, U. Qubee dubbachiiftuu 5 irra deebinaa. A, E, I, O, U. Qubee guddaadhaan. Qubee xiqqaa namoota fufnaa. Qubee xiqqaa A, E, I, O, U. Tole, ittaansuudhaan qubee dachaa. Qubee dachaa afaan Oromoo jennaa. Qubeen dachaa afaan Oromoo 7dha. Tole, qubeen dachaa afaan Oromoo 7dha.
Isaanis maal? Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Tole, qubee dachaa gurguddaadhaa fi qubee dachaa xiqqaa jira. Tole, wal biratti qabnee ilaalaa jirra. Tole, chaa, kumaan chaa guddaadha. Tole, chaa guddaa, dhaa guddaa, nyaa guddaa, shaa guddaa, phaa guddaa, tsaa guddaa, zhaa guddaa. Taasifammoo qubee dachaa xiqqaa kan laallu. Tole, qubee dachaa xixiqqaa kan laallu ta'a. Taasifnee qubee dachaa afaan Oromoo xixiqqaa laalla. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Akka waliigalaatti qubee dachaa irra deebinaa. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Qubee guddaa, qubee xiqqaa, chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Qubee xiqqaadha kun. Akka waliigalaatti isa tokko irra deebinaa. Aa, qubee dubbachiisu. Aa, ee, ii, oo, u. Aa, ee, ii, oo, u. Qubee dubbachiiftu. Itti aanee qubee dachaa. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Chaa, dhaa, nyaa, shaa, phaa, tsaa, zha. Qubee dubbifamaa, qubee dubbachiiftuu fi qubee dachaa kan ilaalle. Kana fakkaataa waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Mata duree sattaanuu qubee dachaan sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa jaaru kan walitti deemnu ta'a. Tolee, dhaggeeffadhaa, nu waliin turaa. Tolee, waan kana dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deebana.